Maal ati saalfattu xiqqoollee isin biraan bulaa. Saalfachuu maaltu fiti? Wallaahi billaahi ajaa'ibaa. Hayya. Aboo kan nurraa deemu. Aboo na dhiisaa haasaa. Aboo nurraa deemu. Warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota kiyya har'aan tana ayyaanii fi faayoo irratti piraankii ajaa'ibaa tana dalaguu deema jettee piraankii addaa tanaan dalaguu deema isaan mana jiranii kunoo akkuma agartan karaarraan deemu jira beektee isaan biratti hin deemu jira jechuudha kunoo karaarraan deemu jira jechuudha namaan naari'uu jira isaan namaan natumu jira jette saniifuu mana kanaan boo'u jeetiin dhaqee mana isaaniitti jechuudha. Kaameeraa dhoyfadheetiin jechuudha. Suutatti ga'a jechuudha. Yoo rabbi naa laaffise piraankii har'aa tun jabduudha beekte. Dhokodhee hatattamaan isaanii mana jira dhoyfadhee seenuun qaba beektaa. Saniifuu daruurii jechuudha inshaallah viidiyoo tana inshaallah naan milkooytti yeetiin yaada. Wantoota keenya akkuma harree wantan isiniin jee faayoo fi micoota akkaatu ala wadaa keessaa nyaata godhu jira. Waan takka jechuun quban qaban beekte. Yaani isaan dubbisee duraan bira ol kutee kaameeraa dhoyfadheetiin jira. Ansoolaallee muraasa ta'a ansoolaallee argadhe beete namaatu haala kanaan eeggatu jiraate abadan mana kanaan waan boon jaan isaan mana kana dhiirtii waan bira hin jirreef jechaa'u hin hayyaman beete saniif waan isin deemuun jaanii nu faana tura. Fayyee Oo. tolfattee maal suuraa seentee bara. Maali? Oo faaya teenya irraan tana asumaan si bira godhu. Akkam jaallatu godha. Sabaatu jira. Akkam Eessa? akkam itti maaf hin jira faaya teenya. Yaani qabbanaa si jira amma dalagaa baate. Dalagaa qofaa miti. Ijaa qabbanaatti raamse. Maal taate dachaas? Faaya teenya ijoollee takkaa ijoolleetiin ijoolleen eega jechuudha gama gamas Maali? bakka onnaatiin eeloo horiite bakka baabiliyoon san eeloo horiite Ashee. illaa hanga ishitti eeloo fiigu jiru. Ji'aan kaaree biyya tana dhalaan qabaanuu gabbaaf jennaan Oromoo dhamma yamanii. Oromoo masa. Oromoo jecha haa gadi hin baanu gaa Oromoo. Mucaa kana mutura dhahee jira. Mucaa saniitu obboleeyyan isaa yaammatee dhufe. Obboleeyyan isaanii sirraatti dubbatara. Yoo isaan filmaa godhan laakiin maalirra naguma si barbaadani maal balleessite? Anaa fi mucaa isaanii tokko mutura ol lolee. Ati dhiirti dhiiraa fi dhirti hullooti maal jechaa sitti qonnaati maal diranuu sodaattuudha. Sodaachuu miti barba yaabilee fudhatanii inni gara fiigu jiran faaya. Ablee qabdu atis bitadhure wayi maalirra Duba amma halkan kanaan gabbee bitadhaa beektu. halkan kana duuba kamiin deemta? Hangatiin boo kaasumaan isin bira bula. Isin biraan bula. Egaa asumaan bula. Isin biraan bula. Ayyaana Isin jiru biraan bula. Ajaan maali? Ajaan nuti dhalaadha. Ajaan maali? Dhiira nu bula bula. Ani obboleessa keessaniif duuba Nuti obboleessa. obboleessa irraa intala biyya tana keessatti obboleessi obboleessi tuqa. Kan nurraa deemtachaas. Wanni nuti uffatee nu teessu maali? Nuti dhiirtu nu bira jirtu akka dhiirtu nu bira jirtu ni beekta. Duuba jara kanatti hin gabbaye gadi hin boo wallaahi. Maali? Soraa isaa fuute isa as jira asatti irraanfanne isa ayyaana reefu. Akkamiin Amshoora asuma michiyyee bara gisee hirriba afaan tokko Inni kan martichaa akkana maal maatu marta maal Qoy. hafna hafan qabne moo maal? Omooni qaba. Sababa awaan harka loqoqaa'ee mata ateeraa kana maal dhuguma kana sodaata jiru kanaatti. Bara isaan hundi ala kana jiranii. Nyaatani. Da si Ati nyaatani. waan biraatiif deemta maqaan nu arrabsiisuu deemta. Waan biraati maal? Waan biraatiif deemta wallaa. Mana dhiirti jirani beekta malees gaabii nu seente sooraan nu seente nuti jaatana. Haasiggisi taatu. As jeesanii Eh. jetta. Diya ka dhiirti dhiira biraa dhorkite karaa Nama tokko firaan dhorka nama nama shan firaan dhorka tuman. Duba nu marmi ta'a nu si kaase nu si Awoo faaya godha. Wallaahi irraa lubbu lafaa osoo haati hin jirooni. Namni si arge namni maa gibbii tana nu qoftiin hin galluuti jeeqa. Namni si arge si akkana seenee baxxaanee hoo joo kana nu malcha. Nu malcha. Goota jaartii jaartii jala dhokachuu deema. Oo nan dhufa nan dhufa jee. Ay duraa deemte. Kan nama kabachiisaa yaararraan tana. Yes, nu laaltare. Awa yaa ma isin Hai, kun ba- amma ayyaan- naaf narraan beene isin kun. Ayyaane. Mi'a ala kana gabbaa isin dhaqa laalame. Adi baalxoo naa miti bashiraa qabdaa miti baalxoo nuu gabbee laala nama inni joo kana. Hayya. Nama inni joo kana nuu gabbee laala. Amma dhiira akka isaati jecha mana dhalaa dhufee gisee baxxa intalli soolaa seenee kana dhawate immoo hon bareeduma ayyaa. Anatti hin bahu. Hai. Onnee dhootu jira. Yoo Warra faaya laal xiqqoo rabbi na baase bal'aa xiqqoo. Giseen kan akka firraa qabu haa. Ablee akkan na fideetiin Abla irraa fuutetti hin deebistu. ban nama tokko katara duraa hojii loluu nama tokko. Tokko bichaa na dhufee dheengadde akka ittisa koo jiinaan jee. Kana hoggaan qabee takka seenuuf. Kana hoggaan dhufee takka seenuuf. Ablumaan akkatti gubbatti arge. Ablaan duba maal si godhe dhiira? Bar shunkurtaa miti fa'aa jiru deeman kun. Bakka ati shunkurtaa irraa kaasa. Sa mana kana namaa achi gallabbileessa kiyya miti. Duuba namaa achi gallabbileessa achi Gisee gallabbileessa. saalaa keessaan achi kota. Gisee si harkaan see akka baxxaanii haasa'anii taa'u kana mee namni maal nuun jennuti maqaa nuun buusin obboleessa kiyya dhuga nuti akka obboleessa si laalla alas si ari'uuf hin jenne. Yoo bineensi Itoophiyaa raate bineensi ala jiraate alas si ari'u. Tamaam. Amma biyya tana safuudha kaa nuti biyya tana safuudha. Akka heera biyya yaana akka aadaa biyya yaan dhiiraa mushati nuti obboleeyyan rabbii teemi ilmaan ati irranitu wal bira bulu Yamanitti. Duuba akkamti akkamti naan gittanii. Biyya Arabatti Sa dubbadhu kaatee jirti maal Maa isin. dubbatti ayyaani maa dubbatti ayyaan dheeraa nu bulcheetti dubbadhu maa jettaan. Hayyee jittiin gabbee kun bakka sarara baha. Saalaa moo? Eh. Rabbi yoo feete saalaa nu biraa ta'e. Keefa raafa namni dhiira mana bulfatan nuun jaan garee bilisa isaa deemuu kana. Ammas gisee as maramee rafee namni hammaama seenuudha gabbee mee maal namaan jaanaatti. Hin deema wallahi ulaa mataa kiyyaan waan hin deemne. Rabbaa sharra isaatiin si baasa akkan hin jira wayi. Amsoolaa uffata ulfata barsanuu raafuu dire. Wallahi hin deema. Ambar kophaan qabdi jeetiin si dhiisa kophaan ni qabdi daanoo kan irraa. Awa faaya taara kasaa deema Illee sama qaafate xiqqishallee. Hin deemu wallahi alkalima hin deema. Deem dhiira kana itti firaadhaan. Safaa yoo gattaa hawaasi. Ana si rafa mucaan si as rabti ayyaana si rabti si jala rafnaa nuti garaa jala nu kaachuu deemtaa deemnu. Duuba akkamti naan gittan hayyee gabbaan irraa olkaa isaan kana hin dhiisan. Isaan kam? Inni irraa Dhiira kana itti firaadhaan Yoo mootummaa bilbiltee malee mana Ay, mootummaa. Bilbil mootummaatti kun. Mootummaa maallaqa feetis kan irra si doraara si itti dawwallaani. Mootummaan si maallaqa feetira. Eenyu isaa kan si jalaa dubbate eenyu si dhufa maaltu si beeka warri ayicha kaanii dhufani. Duuba ala gabbee ana diranii. Maaltu si dira? Lafa boru ati naan bochuu gisee na diramee atiin tun. Osoo boru naan boonye fakkeenyaaf aniin kun amma fayyaa jaaniin qabaantu qabne. Oromoo si direeni. Oromoo si dire. Eh. Yaani ableen Oromoo nama jifte jechuudha. Abiraan Oromooti. Eh. Yoo badii qabaatte Inni dabalaati. Inni itti nama dheerate laa. Asii onneen ta'e akka dhibbaa jala ibsite ittitamaa nama agootee dhufte teetiifu kan nurraa gabbee nuti xiqqaa nutti hin dhalin nuti nagaan jiraachuu jira nuti hin barbaannu yaa'ee nagaan jiraachuu Halkan edenaa kana inni halkan amma sa'a jageenya miti. Halkan edenaa Waa kana. xiqqumaa fi hanga kana numa. Nuti nu biratti noori ay biidhaan beektaa osoo beektu maqaan nu busii yaabbalee fayyaa. Hayyaa. Ani immoo ayyee waan fedhan nu godhaa fedhe isin ajjeesu naa isaan sun ajjeesu naa fedhan isin diraa fedhan. Isin nuti dira. Eh. Ay jaanni ta'u nagaa kana baala kee kamii firaa baala nuti kun Mm, haqi maqaa maqaan balleessu deema kaya qayyaa. Hin deema. Calsitti. Awa faaya mee akkasii hin deema akka ta'e Adiidha qabee akkasii dirqisarraa lubbuu. Abbaa kan nurraa deemaan wallaa mataa haa baxxaanee agarsiisa. Saba. Mataa haa gaafna qabee sitti. Safaa. Faaya nuti ajjeesin ni dhiisne Laa usee adeemu kabajaan adeemu reetu numaatu nuun ga'e. Hin deemu kaan isa Faaya gattaa. Mi'a Ni afaan. deemta ni deemta. Awa isin natuma ayyee ablee fudhaa ablee Ni sanis. deemta ni deemta ni deemta garuu ni deemta haa maaltu nama feetaati. Awa faaya. Ay boom soolaa bilisa maa taate shaadaa si kanname. Nama tokko taate birraan ol kaayya mootummaan naa bilbila waan waan hin baane. Amsoolaa raawwu godhu godhate isinii wal beeka. Imboo, mana mana, maaltu nama Nama dila kanatti hin gabbaan. San dhiisi. Isaan kana gabbaatee ilaaluu hin dhiise. Ilaalu kaa dhiiraa jecha namni mana qalatti intitu maqaa kana. Faayoo dhagee haa duuba yaa waan harika haa fa'aa yaa waan takkaa wajjin hin nyaanne. Anna wajji namaa wajjin hin nyaadha. Namaafillee nama rifatu tokko namaafillee nama duutu nama ija baasee. Dhiira mana bulfatanii mana jirti jiru. Ija baasee. Dhalaa jittuu bultaati. Inni kaafateen si adde akkam taanamti. Dhalaa jittuu bulaa. Buloo jaabara. Annumaan bulaa yaa waan fedhan na godha alaas. Isin natumaaf akka jedhu sun natuma isin natutti rooyyaa. Nagaan abadan maal hin deemne kanaaf leetira natti hin gabbaa. Ni maraa deemne. Wallahi ni deemta kan jedhu. Inni maal ta'e? Hayyee nurraa deema. Hayyee nurraa deema aboo. Ol ka'i. Hayya. Akkamittiin deeman? Ni deemta. Hin deemu, ablee Mana dhalaa hin buleettee na taasanu. Ablee Aboo dhalaa kan nurraa hin deema. Aboo kan nurraa deema. Aboo na dhiisaa haasaa. Aboo nurraa deemi. Piraankiin si godhe. Piraankiin nurraa gabbee qaatu. Wallahi piraankiin akkanaa jirtu kun maal mana beeku. Oh, vaya, garuu jabaattu wallaahi. Jabaadhu, reefu nurraa gabbee. Oh, oh, oh. Sola. Astagfirullah. ጊዜ ተመልሰን ያስላል ጊዜ akkam jabeeffate kaameera ጊዜ akkam jabeeffate Uff, aboo garuu jabaattan duba. ay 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 ni jabaate Kaameraa dhadhaa hunda garee baasiree bakka dhaabatte. yaa kuna goda keessa goda keessa kaayattaa Akkana egaa daawwattoota keenya akkuma agartan kana dhukkee irraa kaaseetiin jira. Dhukkeen akkana. Egaa kunoo. Qosta jira. Ol kaatee gabboo kaatee kam rabbisi. Fuudhee gabbaa sabaa. Wallaahi isinumaan hadhooytanii beektanii. Jira dhahaa jechuun hin bule gisee keefitti hin Guyyuma taasisu. keessa. Akka haalli hojii maqaa keenya guddaadha. Fuudhee adda ajaa'ibaan godhee garuu waan deebisaa si deebisuu hin Oh, dhabeeffatu. oh. Namummaa nuti maqaan keenya guddaadha ni beektaa? Yaani nuti nama safuu safuu qabna yaani akkamitti mana dhalaa dhuftee ni bulaa itti sila nama akkanaas hin seene hoo. Hai. Hai. Silaa dhuguma sanitti fakkeenyaaf namni yeroo jiraate as duuballee haa tolkan ati naan Nuu bulchine. gabbeessi hojii haa isaan badii dhabe si muffatan Oromoodhaami. Nuu gabbeessi hojii marma. Yoo ammaa baalagummaadhaaf kan mana keenya diddu taate nuti siifuun saamaanee yoo qaamee ayyaana kam Isinummaa nu baraan isaanuma saniin isin se'u baraa faayoo ati faana hadhooytee jirtu wallaahi xiqqoo. Isaan faasoo hin taane isiin tun jaarsaa wajjin jirtu san gubbaanaanis akkasiitii mana dhalaan jirtu. Kan dhiirtiin jirree safuudha dhiirtii isin jidduun bule jechuun waan aadaa teenya keessa hin jirre egaa nama Insa biraa ulfaata. fudhatee bar ayi filumaan nu qaba. Akkasii gaayitiiti isinirraa harkaddeetiin jira. Kafaladdeetiin jiran isiiti himaa. Ati maa rakkoon qabu yoo Dhiifama karaa gabaa. seeraatiin dhuftee dalagattee eenyu si dubbataa miti yaani waan akkanaa tana namarratti hin dalagin nuti dhiifama si goone jira. Dhiifama naa godhaa gaa. Ayyaana ta'e wanti harte. Dhiifama waan duraanuu kaa'e jechuun nama baalagiin akkanaa maali waan jiru lafa na kaase malee. Na kafalu jirti. Dhugaa suutu hin jiru san dura numaan shakkee Ay faaya maali Eegas garuu bulfachuu turte illee raajachuu turte hunda kaagaraa. akkasii hin jiru kaa'e. Ajjisee dhufee didee qaabee akkam. Sola harkifatee inumaa inni hin deemu dafaa. Ajiidha. Akkasii gaa daawwattoota keenya piraankiin har'aan tanaa tana fakkaatti. Yaadni qabdani? Faaya waan xiqqisho. Yaa yaadeen qabnu kalaas. Fuula akkuma fuula darbitee ta'e isaati jechuudha. La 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 maal waan siin jiru qabu gadi fadhuun siin jiru piraankii dhiifama siin goone jira. Akkasii. Hayyee gaa daawwattoota keenya kana inshaallah hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti inshaallah nu faana tura.